baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo sirraa fagaadhollee carraa jiruutiin siin dagaadhu aniyaa. Baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo sirraa fagaadhollee carraa jiruutiin siin dagaadhu aniyaa. Gandiya kakile ababile kiya nadura mulata en warrakiya Kujon kenya gudan gubam farachunsa yadana mulata dalaban kokesa Tulaga labati gotaran midani fagona mulatu tared abbatani Oirun karamati asheni mas Esa kurkuran nadura mulata Baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo. Diro qarrata ko isaan kaya diro wani sila khayo arku dadhabe ita gize narata bakka kasmanga bakkan khayo wallahi ya diro najamte bar karaman kaysa wani sila khayo arku dadhabe qalbi dhabe dina khala akanta udemu fuga rabbuma ajratiyatana Kan burada ufu garab magde yedan akka dhiirana nafi qabdu sunu boroo kutee naara cabaan rabbi cabse kun hiriyaan saa ganammee baateeti hadhiiro ooyiruu sanillee jaallalaaltee argatti isa kun akkuma dibichaatti bakka inni rafu nyaachisa mee ati yedan rabbi marratti isa mee Abdul ban. Yo. Mereka kan nyata ti suman karada. Ninda terkaya rasudi. Mal dadar ko itabo akan mo iru. Kota oleh to iru santa to hagai irian te fitat te ti iru masan itti galgal agana ma dema alta. Mereka ibidena hanalle ta to kuta dudem ka karo iru. Dalaga wanda barre barya raziyati. Enda barre talkan ta to kahatu samale dadenda.
Aboo waan illee qabu. Akkuma dibichaatti si nyaachisaati. Haymee biddeen makanallee taatu kutaa karoo ooyiru. Suma fakkaattee bara yaa raasoo. Haymee. Hagaayis waan dabru yaa raasiyaatiya. Ani zammaan dakka baabartana. Tanaa jecha qalbiin sin jabin. Ansiin boonsiisaatiin. Yaa obboleessoo edaas tambootii takka bariisaa tana daareeffadheetiin afaan kaa'e. Tambootan akka na beeleysi ammaan dhaqanii si abshirji. Hodhamee bishaanis dhuge kunu. Taate raasootiya. Akkiin jeetiin. Tamboota akka dheengadda jallaaba dhaqeetii achitti Mahammad tokko gartee narraa fudhate. Naadaa reessi tamboo sanis irra fixeetiin jira waa xiqqoomaan naafe. Fixeetiin jira boo waan doolirra godheeti mee ka'e harmoo iruu san gakka yuusiiti. Abbo. Yaa abbo hagaayii kunis na dura dhaabbattee gaatartana. Dafeetiin hagaayuma kana firaa dhaqqa bagaayaa boo abdiin tokko maanis fitanii jiran siin se'a. Roobni baranaa kumaan se'a. Dibichaa taatu gurguree magaalaa keessa. Abbaaf diikami. Fayyumaa mi. Mirkaana galatisaa diyaaboo dibichi biyya kaa. Qaamni isaatiin na mul'achuu jira. Kan akka namaattiin tajaajila bulii wallaahi. Akka namaattiin tajaajila kanaa obboleessoo. Meeluma nyaadhu. Diya. Kashaanna dhaqqa bigaan irraan tursiisini. Hojjaa wajjin irraan tursiisini dafiidhaan dhaqqa bigaa. Yaa aboo hagaa ooyiruu godii santu na yaachisu gaarra. Sarata na hagaa ooyiruu godii santu na yaachisu ta'a. Yaa aboo barana gaa jimaan. Jimaan inni tolee rabbi magaalaatti haa godhu. Ta barana isiinuu amanni ashii taaraan jaa yaa aboo barana. Tole gaa wanni hundi barana rabbi nu haa tolchu. Wanni hundi barana rabbummaan nu haa tolchu toltedhis. As garagala. Yaa baleessoo jimaan barana tole. Warruma nyaatu rabbi nu haa godhu gaa. Khajala dalagu silaawuu kabiraati. Ka nyaatus ka kophaati. Deefkuma keenya yoo nuu kafale barana. Jimumaa kana akka gaarii jala dalayneeti nuti. Isaan magaalaatti nuu godhuu dhabanii. Nuti qotee bulaan oomisha keenya hedduu waan jiru san hundarra. Jimumaa kana kan gartee akka gaariitti irraa faayida'uu dadhabne. Jimaan kun ammallee nu ilaalamuu qaba. Nu ilaalamuu qaba jimaan. Wallahi. Barana silaawuu isiin. Wahuma lama jalla barana. Wallahi tajimaadhaatun na keessatti haftee nu ilaalamuu qabdi gaa. Nu ilaalamuu qabdi tun. Kolkolo. Tajimaadhaa tana gaa. Laal iddu gala jimaadhaa ka jaalsan finfinnatti nu godhuudha qaban san. Mootummaan nu godhu qaba san. Jimaan keenya haa nu qaala'u. Faate. Oi, Abdullah. Akkami? Nagayami. Fayyuma. Fayya qabda. Milkaanuma. Milkaana wallahi dhufteega. Dhufee kaa kunoo. Gattaayime. Alhamdulillahi. Nagayaan dhuftee. Nagayaan dhufe kunoo. Ilaa amma sumaan eegu jira qalbii sumaan yaadu jira. Aboo barqaa gizeen mana kee kana dhufe. Gizeen mana kee kana dhufe laa wohumaan narraa banama. As duraanuu bar qalbiin tiisuma jira jirti siin natti deemalee. Aboo waariin silaa agartee mana kee kana godhu bara. Koytuudhaa gaatii raasuma rabbina jala kaa'ee maal ittiin beekaa aboo. Yaa aboo jaartis rabbi sittiin kannine. Hojjaallee taatu bishaallee taatu gisee yeroo deemsittiin fiddu. Aboo numa fitte hojjaan sii gaawaa aannanii hin qabu adii miti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قلبي إنما تريد برقى شيطانا يا أبو جزين تكتوجيتي نين كافرة يا أبوغا مالك دي بيشاق يلقى يا أبو نين بوبيني برنا جبوتيني سكاري كالويتي مالك أنا اللي يا أبو راسو تنكنيني أسمتي ولي مري في الرقايق خروجي لها
arrayoon ni abduudha addaan qorre. Anuu inni noo haacayaasaa darsa irra yaasu malee wayii galtaa. Halkanuma bakka deemu san irraa taa'ee isa dadhabee miifaaxee san bira. Yoona ani irraa muruu dadhabe anuu namaa miti. Maallaqa guddichaa ka'ee gartee gurguratee akkasitti sa'a malee halkan deddeemee dhufuun san arra gisee inni lafa kaa'ee dheetumaan jira. Yoona ni san boochise anuu raaduu miti gawaan isaa qoraa baraan qanni na affeele nu mana affeele. Ajaa'ib! Raasoon nagee bultee innaan callarraayi. Dubbii abduu san dhageessi. Kiyaara mataasitti maal laa dhabde? Dantaasiiti. Sa'aarra raasoon dubbii xiyyaaf ta'a abduu san dhageessinu. Bultee innaan na jalaa uste. Yaa dhiiroo maalu? Aara raasoo kana yaa rabbii waanuma biraan narraa godhe. Xiyyaaf ta'a abduu ammoo ganaan jirtu. An qarqaruma saatuun bahu yaa rabbi keetuun xiyyaam duwidana irraa gara. Yoon isa sirreessu baalle. Naabbi. Saakotii uraa lafa jalaa yaasiyaa irratti nyaatuu bonni. Yoo duunillee irbii irratti nu haa jeessu haadha nama deessee qonni. Saakotii uraa lafa jalaa yaasiyaa irratti nyaatuu bonni. Aboo barana takka baranaan garra gaya aboo. Rabbumaan nagaa irraa naa nyaachisu malee barana amata dinnichaanis tola laal rabbi magaaluma gartee ziisnu haa godhu malee wanni hundi barana toltee jirtidhis tolte wanni hundi barana aboo gaa amanni yoo jimaatis gaa barana gaa kunoo kana fakkaata yoo kana bakkatti nu godhuu baatan gaa an isuma kana lulluuqadheetiin gartee baaqaa fi callaa adda baasaa qaba. Addaan baasa baaqaa fi callaa. Amanni dhiisatti baranaati uumaan jiru. Yaa aboloo isiin xiyyeetuun illee engaa. Haa isiinis waan siin dhabdu. Waan siin dhabdu loo isiinis yaa. Arraati barana takka illeenu irraa naftu. Arrasummi itti godha. Abduu fayyaadee. Aamin raasoo. Aamin. Yo. Cahayaan zayituuna jala akkam jetta raasoo? Kunoota rumaa huccuun ta'e jirtu kaamee. Akkam jetta immoo zayituuna jalaan jeelaal moggaa gamasiitiin hin taa'e. Aboo turaalis je wallee jalarra qabdaamee kollaali. Akkam jechu gaa dubbiin akkanaatu hin gaa. Aboo huccuun hin jirtu kollaali yoo feetu. Aboo an takkanaa tana takkaan dhageenya gaa waan amma tiyyatu tana khayrii ta'e dhahiiti raasoo maaluma godhatta immoo. Aboo jirtuun jee kollaali. Ay maaltu fuudhatuma jala xiyyaasiin taa'e? Maaliif beekasaa lamaan dhufe biifuu irraa? Jimaan irraa qabee garaabaan tanaami. Waa tokko hin jiru kaa'uun garaabumatti hin dhufeenis. Bee magantee dhayan tun xiyyaami. Maalittiin beekatu baanii sammumaan tanaan dhufe. An kun ganti gaa yoo kana taate gaa gantumaan na jalaa fuudhe silaawuyi. Yaa aboo ganta guutuu walitti baasee ganti guutuu naanaa kakatuan. Sawayii raasoo bar waa huccuu qofaami. Maallee inni dibichaatis baracha keessa jira.
Haruma kasarre kaatu babo. Saniifuu an ganda guutuu abbaa abdii bira dhayineeti. Abbaan abdii ganda guutuu waliin naa baasu haanaa kakatu kun gandi. Akkas taanaan noofi kaatu bakootu. Akka Teessa mallee ni hatame. akkasii irraa jira noofi. Hayi. Boga kak. Ajaa'ibuma oomee deemkaa wal babaaf naarree. Guutuun isaanii an naa kakachuu qaban har'a abbaa abdii waliin baasee hunda naa kakachiisu qaba. Gabbisaa amma abbaa abdii bira noofi. Naa kakachiisu qaba. Taa'in. Taate. Kaafirratti osoo ni taatu. Hayi. Malee. Akka booltan abbaa abdii. Nageen maami. Fayya arrasitti ajabeetiin dhufee barga. Akkasitti qaabar akkumaan bobbaa olee caayaa xiyya sanitti huccuu xiyyaa fi gartee kan lafa kaadhee haqaaffi seenetti. Ooyiruma xiyyaa gaa kunoo nama kanaa caayaadhaa gartee huccuu xiyyaa fi darsaan irra taa'u hunda waliin fuudhee nama kanaa nama saniin dhabe maallee inni dibichaan deengadda gurguree hundaa keessa jira walumaan na jalaa fuudhanii kutanii. Akkasitti bargaa ganda kana waliin naa baasteetiin haa kakachiifta jeetiin amma akkasii bira dhufe. Wanta kana malee kafuuru tokko illee hin jiru jira. Tana taatu ni gaafanna. Jamal, kootu. Maal jette? Kootu. Ayyee. Haya Abduu Jalaa adaan tana darsasaa jalaa fuudhani. Ganda kana akkana minatti walitti nu qabi. Ayyee hunda isaaniitu akkuma asitti dhufanii godhammaa yaamee dhufa. Mana abbaa abdiitti qotaa jii nu yaamsisi deemi. Ayyee. Tokko nambisin hundaa waliin dhufa. Guureetiin fidoli. Abbaa Ahmad. Yoo. Har'a abbaan kiyyaa kijee. Haya. Abduu tokko jalaa caayatti waa fuudhaniiti. Haya. Koottaadha caayaa teenya san jalatti marii qabnaa yeroo xiqqoodhaaf. Mana abbaa abdiiti. Hinafina dafaa kottaa ganda kana. Ali abbaan kiyyaarraa kijee abduu tokko jalaa caayatti waa badeeti wanti akka horii takka mariidha qabnaati. Hinafina iddoo marii teenya walgarraa dafaa. Har'a abbaa abduu tokko jalaa caayatti waan akka horii takka haataniiti. Abbaan kiyya caayaa iddoo marii teenya jala mariidha qabna tokko hinafina kottaadha. Har'aan tan itti himi kottaa namuu nafina. Namuutu har'a namoonni doolii guureetiin jira fixadheetiin jira namuu aduuf haqaa. Yaa boo dhiiroo warra maalumaaf nu yaaman. Fayyaan qabu dheenya kana ibibittuu yaradheetiin ciisu jira. Haaya mee taate nagee bultanii gandu kun. Nagee bulle. Dhufne gaa. Haaya gaa abbaa abdii eegee isaan hundinuu dhufan. Naa gaafadhu gaa kunoo isaan hundi dhufanii. Kaya Abduu takkaa garsiisa tame jenni. Waan rabbi isin garsiise. Uumaa rabbi nutti Akka rabbi nutti hin beekuuti. Amma dubarii kakabtani. Kan naqee. Haaraa sorraa galantee kakabtu. Bee maga kara kiyyaan immoo niin kakaddakaan. Ani kun oogama kiyyaan harma naa guusuun jira. Haaya faatee hafe gaa. Anqarxam naa godhaan takka nagarre. Aboo wallaahi dhukkuban irra jiru kana rabbiin irraa hin kaasin antana quban qabu. aboo lakki awwaa kanaan beeku maa rabbi natti hin beeku dhugaa rabbi. Nuti kakanne gama keenyaani kan jirrees ganaani dhufee kakataa akka aadaa heeraan baatti waan namni tokko irraa bade waluma gargaaranii. Aboo abdoo siqinaa jirra umaa sitti hin dhagamin. Tuwwaa umaatii fi warsilaa'u. Tuwwaa takka rakkoo qabdu dhiisete tanoo. Bakka homaan daammotiin tanaa jettee wal gargaarra. Naa gurbaa fi tokkichaan dhufee dhufanii kakata. Eegaa silaa'u jamaalumaatu adaratti shunkurtaa kuchisiisee jettanii mire. Silaa'u hogguma adareedhaa galee naa kakataa inninis. Sangiddirraa bee homaa yaadin. Waa takka lakkii suma qofaan eeggata. Ayyee taate qaama qaammanuun. Aya abbaa abdii fayyaan aadaa umrii isin aadaa reessu. Awa Jamal. Oo. Nagaya. Nagaya aboo. Fayyaami. Fayyaa. Nagaya ka. Amma dhuftaa diida. Ammaan dhufoo magaala. Ayaa akkam jetti magaalaan. Magaalaan koo turis. Akkami shunkurtaadho. Bareeddi shunkurtiin barana. Tolte egaa. Barana namni shunkurtii dhaabbate waliin beeninis.
Aboo duwwaa mee odeessa ka. Aboo shunkurtillee qoytu gaa'e. Gandi nagee bulee. Nagee hawa gandi fayyaadha lakki wayyuma xiqquma dubbii akkaamoo xiqqoo takkaa deddeema malee. Dubbii akkam. Aboo abbaa abdoo tokko jalaayi. Hayyee. Caayumatti ka. Haa. Isumaa gatta'ee leengatta dibicha isaa burreessan. Hayyee. Magaalaa keessee dhuma bar gurguree dhufee maallaqa isaa caayaa jala akkuma gatta'etti niin dhabee jee gandoota olii baasanii. Wanta nan dhaga'u. Gandoota kakachiisanii. Akkamitti moo gandi keenya waan akkanaa qabu waan akkanaa soitan. Akkasitti namoonni kakateeti yaa Jamaal Qayyesumaa keessaa fe. Ganda kakachistanii moo? Jaartii isatti hundaa qabanii kakachiisanii bar. Raasoo noo kakattee? Raasumarraa eegalleen sin jee bar. Akkam jettee kakattee isin? Aboo raasoon harma kana naa guusu jettee kakattee dhabdi. Harma naa guusu? Hanga kun raasootu na addaane mee qotu. Tidheena. Waasitti looli goru qotu hidheena. Ayaa noofi gaa eega jette walumaan tidheena manumatti mee. Yoo kakuuttun taraasoo taata. Kanumasitti. Adiyyoon abbaa abdoo gartee miilan fagayfattu qotu. Awoo akkana narraa godhe kaayaa Jamaal Qayye. Qotu as bahi. Qaaniin ol gorullee inni. Mayaa naa qoy. Har'a waan bobbaa qabaa manaa baa waliin maramee ciisu jira mana keessee. Yaa boo har'a ganda keenya wanni akkanaa jirtu isaa tullu sen. Amrii baasaati bar. Baasan jirre nu beerree. Nagee bultanii gandi. Nagaa. Fayyaami. Fayya. Abbaa abdoo. Yoo. Nagee ka. Fayya mirkaana. Fayyumaami. Nagaa seenaa isa Nagee dhuftan. alhamdulillah bar magaalaa yabba dhufne. Aya. Akkasitti dhufne eessa kaate? Asiilla ooyiruu tanaa waa kutadhee dhufa. Haa. Hangasuu tattaa. Ayaa mee qottu yaa moo kukkuti. Aya. Raaso. Yee Jamaal. Nagee ka. Nagaami. Fayyaami. Fayyaa Jamaal. Yaa moo warri nutillee namuma magaalaa galleeti. Amma dhufta. Haya. Akkasitti Jamaal waan taane takka kanatti hime. Har'a gandi keenya waan akkanaa tan qabnu harree isaa akkanaa haasofte jedhanii bara. Haya. Akkasii si bira dhufne yaa maaltu si mudate? Yaa boorra baasaan nu beemi. Baasaa akkami yaa moo? Aboo wajjumaan fuudhee cayaa dhaqe. Haa. Gizeen dhaqu haa kunoo huccuun isaa waa takka hin jirtu. Haa. Gizeen lamata yaamee gaafadhu. Duboo. Waa takka hin jirtu. Mee gizee dhufee laaluu waa takka hin jirtu kunoo huccuun. Sanuu maallaqaa keessa jiraa jira. Bara akkas naan jeeti ganda guutuu kakachiifne naan jee. Akkasi kaammaan tana gallaa bara abbaaf diibiraayi. Akkasitti raasoonis kakatte naan jee. Kakadhe haa Jamaalatti sakkam jetta. Kakunni haftee tanaala. Raasoo teenya. Sakkam jetta. Harmi naaguun kwa dhalaa silaayis. Gizee tara takka wanta jette bara harmi kuu waan hafaatii miti qaayi. Yoo dhugaadhaan gartee wanti san kan hin jirre taata qa. Gartee hijaabaa dhiirarra qaayi narraa kaa hojii kakan dhufe. Beey magan aboo maal fiddeerra? Anjoo akkanaati sakkam jetta. Raasoo teenya yoo kana taate adiyyoon abbaa abduu as biraa miila fageeffattu qa. Haa baranis kaa maaltu jira jiina gaafadhu kaa seenis waarma inni halkan deddeemee saa malee akka hattuu deemee na dhuufsan gartee. Hayyee. Sanumaatu ilaa ammaa mataa na dhukkubsu jira. Haa. Sanuma dandeenyaa mee miila qallifadhu jaati mee narratti maatii irraa narraa muraa dandeessa. Yaa boo yoo tanuma taate agartee hadiyyummaan isaa gallaan tana ammaan irraa muraami. Mee tana dandeenyaan tanuma kaa wanti biraan jirtu. Ooyirumatti itti dhagaa'uu tana yoo taate anaa sirraa irraa muru. Tana isinirra dhiisee Naa sirraa sirreessa raasoo ta'e. Taanaan dubbiin qacacaawamaa yaadina isinummaa naqee qabaadhaati. Nagaan tu gartee hadiyyummaan isaa galte nurra. Ammaa sirra. Itti dhayneeti irraa murratan har'aan tana. Malee kan jedhan yoo ana kanaan qabu wal. Abdoo keenya kunis bara akkuma mataa lafa kaayaa mana nagayaati. Eenyu qaba. Abdoo. Yoo. Yoo kukutu jirta. Barbaachaa kan kutadha jeetiin. Aboo warri nutis birraa kana biraa yaa'u jirraa ni kana yenneeti. Eessa kaatan ammoo? Ooyiruu gadii sanatti yaa'u jirra yaaboo. Aya duba maali jettan? Akkasitti baruutumaan magaalaa gaddeemuutiin waan dhiyoo tana isin qunname gartee. Ayame. Natti Aya. akkasitti bari iyyaafannee illee isinitti ol gorre. Maali dubbii tiyyata darsaa sanee? Aya duba akkam jettan? Yaaboo gartee hadiyyoon deetillee waa isin jalaa miila fageeffanne. Ayame. Isinummaan gartee bakka waarii itti bobba'u jirtan dhiyootan. Achirraa qusadha. Miilaas xiqqeeffadhu bakka sanitti. Miilaas xiqqeeffadhu. Ifi dibichi kiyya suni maalini dibicha kiyyaatiif darsa kiyya mul'ate? Ati ichirraa hafnaan. Ayame. Hadiyyoon deetii galtii shakkiin godhin. Ayyoo hadiyyummaan tiyya sun naa galte. Ayyee. Bakkaan deddeemu sanii arrarraa eegalee kunoo miila kiyya qat godhadhe. Bakka achumarraa hafi. Marabba. Abbaan isaa ifi dadhabu sulaawi. Aya marabba. Galiitii manatti. Aya. Wanni ta'e hundi ilaali dhibeeytaame. Raasu matee harka jirtiiti. Isuma bira jirtiimi? Isuma bira deebiitii gammachiisi itti maran. Ammaan araarfadha. Waarii galgalaa sanis miila xiqqeessi. Ammaan araarfadha ammaan araarfadha.
alhamdulillahi rabbil alamin ya rasotiya ya abo edo hadiyon tiya tabadde osmas dirtuti kana mudina kutte moatis duran abo wili yon debi amma boda abo ana belleysa qulo ya rasotiya ah ittindebi Kajin tu berbeda akan